Aboo qadara Rabbii dheessitaayii jeen tokko. Ee, nafirru min qadarillaahi ilaa qadarillaahi jeen duuba. Qadaruma Rabbi irraayi gama qadara Rabbii dheessina. Dheessunis qadara, kunis qadara Rabbiiti duuba. Irra wanni sheyxana rifachiisu gabrichi yoo badii dalage gama Rabbii tawbaa deebi'uu sani jedhan duuba. Astaghfirullah jee masgida ol seenee astaghfirullah ju'uun oolu akka inni je'uu Allahu a'lam. Jennaan tokko akkanuman laalee namaana istighfaarummaan kee kunuu istighfaaratti haajama jeen duuba. Silaa dhugaatii bishaanii takka Rabbiin kaafiran obaasuu jee duuba. Duniyaan waatii miti duuba. Rabbiin duniyaa ni kenna liman yuhibbu wa man laa yuhibbu. Nama jaalatuu fi kan jaalanneef ni kenna, tun sunnaa Rabbiiti duuba. Gaaf tokko Abuu Nawwaas, Abuu Nawwaas jedhanii wanni isaa Arabaa ture duuba. Tawbadhu jedhaniin duuba. Abul Ataahiyaa jedhanii jaarsi tokko nama sheekaati, tawbadhu jeen duuba. Namticha tokko dur salaata deema jedhan duuba. Maaliif hin salaanne jedhaniin duuba. Yaa boo baran silaa salaata kana numan fedha. Gandi keenya kun ganda fitinaati. Dogoggora tokko tokko kan ilmi namaa tawbaa keessatti argamsiisu. Waan sani hamma yeroon geesse xiqqoo hafarsee irraa qabxiilee muraasa takka lakkaa'uu fedha. Dogoggorri duraa maali? Ta'jiilu tawba, tawbaa booda aansuu jedhan duuba. Tawbaa yeroo kennuuf duuba. Kana dogoggorri tokko duuba. Tawbaa yeroo itti kennuu ilma namarraa nama dogoggora isaa beekee, an balleessee beekee, kararra hin jiruu uf beekee, akkasuma wajjiin ammoo tawbaa yeroo itti kenna duuba. Yoo dardara ta'e eega fuudhee, yoo nama qara'u ta'e eega kollejjii fixe, yoo nama carraaqu ta'e, dalagu ta'e eega maallaqa argate, yoo nama dardaraa ta'es eega fuudhe, tawbaan akkana, yoo xiqqaa ta'e eega dulloome, akkana tawbaa nama baay'ilama qabuutu jira dogoggora cimarraa duuba. Maaltu harka namaa jira akka fuudhu beeka namni heddu ka odo fuudhaa eeggatu fuudhame duuba. Heddu ni odo nin durooma jee eegu miskiinome duuba. Heddu ka osoo nin guddadhe jee uf eegu xiqqaate duuba. Idan maaltu harka namaa jira? Tawbaa baay'ilamatti godhuu maaltu fidee? Kana tokko dogoggorri duraa duuba. Tawbaa booda aansuun mataan sii diliidha jedhan duuba. Tawbuma booda aansunuu mataan sii diliidha. Tawbaa biroo sirraa haajamsiifti isummaa duuba. Yeroon gama Rabbii tawbattee dhiyaatu osoo qabdu baay'ilamatti qabde duuba. Baay'ilamumatti qabuun kunuu mataan siidhaa diliidha yaa. Dogoggorri lamaanii kan namni tawbaa keessa fidu al-ghaflatu ani tawba mimma laa ya'lamuhu al-abdu min dhunuubihi. Dilii beeku hanga xiqqoo beeku tana malee dilii biroo ta tuulaa isarra jirtu gabrichi irraa tawbatuu dhabuunis dogoggora jaan duuba. Takkuma lama lakkooyte yoo ka tawbatuu taane takka lama keessaa tawbannee taan dhiifne duuba. Haalli kun dogoggora jaan. Dilii nuti hin beekne hedduu jira, haqaarritti tawbachuu barbaachisa. Hanga beekan daaran tuqanii, ta beekan daaran tuquu barbaachisa. Tanas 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 daaran tuqu. Ta wallaalte immoo haqaarritti tawbatuu qabda duuba. Walitti qabdee irraa tawbachuu barbaachisa. Akkasitti tawbatuu dhabanii mawjii zamanaa kana keessa, mawjii biiziidhaa kana keessatti awwaalamtee hafuun dhiifama namaan taatu duuba. Furmaanni bakka kanaa maali? Dilii beeku fi tan beeynes gabrichi walitti qabee irraa tawbatuudha qaba. Nabiin keenya maal jedhe sallallahu alaihi wasallam gaaf tokko? Ashirku akhfaa fi haadhihi al-umma min dabiibi namli. Shirkiin ummata kana keessa dhokachuuf teessi akka mixiin gurraattiin halkan dukkanaa dhagarra deemtu. Mixii gurraattiin halkan dukkanaa dhagaa gurraacharra deemtu dhokattutti shirkiin ummata kana keessa dhokati jedhan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Yoggaa kana Abuu Bakr Siddiq radiyallahu anhu maali furmaanni jee yaa ergama Rabbi duuba. Eega kana taate, eega wanni waan dhokatee nama keessatti hafu taate, furmaanni keenya maali, akkam tahuu qabna jee jedhan sahaabiin guddaan kun radiyallahu anhu wa ardaa. Yoggaa kana nabiin keenya maal jee sallallahu alaihi wasallam? Akkana ji'iya: Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka mimma la a'lamu. Akkana jee kadhadhu jeen. Yaa Rabbi, akkasittiin sharreessiifneen si kadhadha waan hin beeku keessatti, waan hin beeyne illee kanarraa argamte yaa Rabbi naa dhiisi, dhiifaman si gaafadha. Idan haqaarritti dilirraa tawbachuu jedhaniini. Sadaffaan bakka kanatti dogoggorri sadaffaadhaa ka tawbaa keessatti argamu maali? Tarku tawba makhaafata rujuu'i lidhunuub. Qaceelloo laala bakka kana duuba. Tawbaa dhiisuudha. Dili deebi'uu sodaachuudha. Sa'an harkaa uf hin qabu. Boruma ganaman itti deebi'a. Arra godhus boruman itti deebi'a. Arra salaatu boruun dhiisa. Arra tawbadhus boru keessa. Tawbaan tiyya tawbaa adurreeti. Laal laal laal. Tawbaan tiyya tawbaa adurreeti. Adurreen hanguma hantuutan argin tawbati. Adurreen fuula kanas dhiiqxee takkana haxooytee sujuuda sujuuda adda lafa dhaabdee irraan qaarti duwwaa. Takkaa sujuuda akkasii namni hin sujuudne. Oduma isiin subhaana rabbi alaalaan fixiyyoo hantuuta garte salaanni achuma cabe duuba. Subhaanallah. Ka sujuuda jirtu tasbiihni illee odoo afaanii hin dhumin hantuuta garraan ani tawbaan tiyya tawbaa adurreeti. Maaliif irraa uf sossoba, namallee soba. Ja'anii tawbachuu dhiisuun dogoggora tawbaa keessa dhuferraahi. Afraffaan, dogoggorri tawbaa keessa dhufu namaan na eeybeysa, namaan waa naan ja'a ja'anii tawbaa dhiisuudha duuba. Kheyrii silaa godhuu feetu namaan waa naan ja'a jettee dhiifte duuba. Ka tawbachuu feetu namaan waa naan ja'a jettee dhiifte. Li'annahu atiin kun waa hedduu kuchiifte duuba. Bakka adda addaa dhaabbate. Kaameeraa hedduu si kaase. Bakka meeqa waa meeqa dooseen tee lafa jira duuba. Boru doosee san na banan jettee sodaate duuba. Saahibban kan kee lafa jalaan abalu koofiyaa xonnoo gootee deemni wal beeyna. Wal beeynan arraban qabdu. Kan hokkanaame lammiin wal beeyti waan laaqaa turte ni beeyna. Arras naman sobini je'anii na tuqan jettee tawbachuu dhabuun dogoggora je'an duuba. Namticha tokko dur salaata deema je'an duuba. Maaliif hin salaanne je'anii duuba. Yaa boo baran silaa salaata kana numan fedha. Gandi keenya kun ganda fitinaati. Yoo anaa guyyuu masgida deemu na argan waan balleeyse beekaa akkam masgida quluu wissaa fiixa qabee fiiga naan je'ani tanumaaf hin dhiise malee bari silaa tawbaan hin fedhaa jee duuba. Alaa jaal jaarsa da'iifa lafa. Gandi keenya kun ganda xifaati jee. Waan balleeyse beekaa akkam wissaa fiixa qabee masgida fiiga naan je'ani hanganuma sodaadhee dhiise jee duuba. Shoof. Akkanaatu jira duuba. Shanaffaan tawbaa dhiisuudha makhaafata suquuxil manzila wa dhihaabil jaahi wa shuhra. Ilmi namaa tokko shanaffaan maali dogoggorri bakka kana jiru tawbaa keessa tawbaa dhiisuudha darajaan narraa bu'aa sodaachuu jecha aangoon dhabaa aangoo hawaasa keessa qaban yoo beekamiinsa hawaasa keessa qabuun dhaba jedhanii tawbaa dhiisuun dogoggoraaya. Akkamitti namni tokko wallisaan jabaan tokko duniyaa qof tokko dhaabe yoo tawbate namni harka dha'uuf hin jiru duuba. Kanuma kanaaf yoo gama Rabbii deebi'e warri dur harka dha'uuf sun warri dur hogganni waltajjirra ol ba'e foorri iyyuu sun hundi ni dhaaba duuba. Li'annahu wanni sun guuza shayxanaati duuba. Deeggarsi sun hundi guuza shayxana wastazid alayhim Rabbii waajli bal bikhaylika wa rajilika wa shaarikuhum fil amwaali wal awlaad duraanuu deeggarsa shayxanaati. Namtichi gama Rabbii deebinaan warri shayxanaa ni hafe duuba. Gaaf tokko Abuu Nawwaas Abuu Nawwaas jedhanii wallisaa Arabaa ture duuba. Tawbadhu jedhaniin duuba. Abul Ataahiyaa jedhanii jaarsi tokko nama sheekaati tawbadhu jeen duuba. Deebi gama Rabbii bilaashiin dhiichisu jirta beekamiinsi arraa kun si jalaa hafuuf ta'a warri arra shubbisu kun boru ibiddara si gargaaruu ta'ani. Al-akhillaa'u yawma idin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqiin. Hundi nama karaa Rabbii malee hundi isaa sooma. Innahum jundun muhdaruun si wajjin azaaba sani tawbadhu jedhaniin duuba. Booda akkana taa'ee maal jee itti ilaalee ataraani yaa ataahi taarikan tilka almalaahi ataraani mufsidan binnusuki inda alqawmi jaahi walaloo baase ammumaa oduuba saya ataahi ati sheekul ataahi narraa feetaa ati akka wallee san dhiisu na feetaa jeen akka wallee dhiisu narraa feetaa jeen ataraani mufsidan akkan balleeysu narraa feetaa aangoon ummatatti qabu ummata bira qabu san ibaada deebi'ee aangoo san akka of biraa balleessu na feetaa iyya idan ibaada deebi'ee masgida deebi'ee koofiyaa xonnoo godhee aangoo tiyyatanii hawaasa bira qabu san balleessuu hin danda'u na dhiisi sheekha jedhe duuba. Idan waan inni filate laali ati duuba. Yeroo gabaabdu namtichi kun hoggaa dulloomee waltajjii tana sadarkaa san ol bahuu dadhabe sadarkaa san ol bahuu dadhabe dulloomee wallisaan kun odoon du'inuu asuma shaarama duuba. Yogga sawtiin bareedduun Rabbi kenne tun fudhate Rabbiin akkanuma kanaafi sagaleen sagalee Rabbii Rabbittiin hin qabsaawan tan cufti nama sagalee isaatiin Rabbitti qabsaawee gaafatamuuf ta'a duuba. Bareedumna Rabbi namaa kenne Rabbittiin qabsaawan rifeensa Rabbi namaa kenne Rabbittiin qabsaawan. Sagalee Rabbi namaa kenne Rabbitti hin qabsaawan. Odoon duune sagalee isaa Rabbi balleessuu ta'a. Sagaleen bannaan khalaas. Horii taatee alalan dhawani namni hoggumaatii mikrifoona harkaa qabdu san qofa si jaalata mikrifoona lafa keenyan normaal aadii deebite duuba. Waa takka hin qabdu duuba. Rabbi biraa humaa hin qabdu nama biraa duraan humaa hin qabdu sagalee takkitii san qabda duuba. Laa kanaaf yaa ummata islaam beekamiinsi jabaan beekamiinsa Rabbi bira beekamu kan Rabbiin keessi beeku. Mushkila nama beekuu miti. Jaalalti jabduun ta Rabbi biraa gad jaalatame ta namaa tanaa miti duuba. Jaalalti dhugaadhaa Rabbi biraa gad dhufti duuba. Rabbiin tokko gabri kee tokko jaalate Jibriil lallabee jaaladhu jaane. Malaayika lallabanii jaaladhu jaaniin jaalalti achiin dachii gad buuti jaan duuba. Jaalalti Rabbii ta dhugaadhaa tana duuba. Tun immoo maslahaadha. Sowtuma bareedaa nama mirqaanse malee jaalalaa miti duuba. Sagaluma tanatti mirqaane hawaasni duuba. Ati immoo tanaan dagamuu hin qabdu. Sagalee tanaan Rabbi qabsaa'uu hin qabu. Dogoggorri biroo jahaffaan dogoggorri cimaan bakka kana jiru namni tokko maasiyaa usee dalaguudha rahmata Rabbii abdataadha. Kana hunoo kan nu fixe laal. Maasiyaa sarraan ka'u rahmata Rabbii kajeela duuba. Rahmanni Rabbii bal'aadha jaa. Ilma namarra nama maasiyaa keessatti daangaa darbuu jira kan waan dilii jedhan hunda dalaguu jira. Yoo irraa dhoorkan yoo dhiisi jedhaniin yoo gorsan rahmanni Rabbii bal'aa Rabbii ghafuurur rahiimii jaa duuba. Isinummaa warri kitaabaa hunda jirutti rakkisinaa malee Rabbii ghafuurur rahiimiya. Rabbiin an gabroota kiyya niin araarama jeeya. Subhaanallah. Daliilli bareedaadha. Akkana jee shaa'irul jaahilii kanuma akka namticha keenya kanaa zamana jaahiliyyaa keessa dabre duuba. Maal jee jedhan? Wakassir mastata'ta min al-khataaya idhaa kaana al-quduumu alaa rabbil kariimi. Wakassir mastata'ta min al-khataaya idhaa kaana al-quduumu alaa rabbil kariimi. Maasiyaa hamma feete walirra tuuli eega rabbumatti deemtee rabbii arjaa bira dhaqu waan deemtuu jecha. Feetu afataa uffata godhi, maasiyaa humaa sodaatin ijee jedhan duuba. Duuba wanni isaa afaan salleen kabajaa hin qabne duuba. Hasanul Basrii rahimahullah, aboo sheekha, yaa Sheekh Hasanul Basrii, ummata tokko jira, yoggaa bira dhayne hamtuu fi ibidda hunda nutti himanii lubbuu asin nu keessaa fidanii, orma kana kam irraa taana jennaan, warra dhugaa isinii himee isin sodaachisu kana isinii wayya, ka isinii kijibee boru sodaatu ta'isan irra jedhu. Ka amma isinii kijibee boru qabamtan irra, ka amma haqa isinii himee isin sodaachisu kanaatu irra gaariidha jedhu. Rabbi akki jiru subhaanahu wa ta'ala: "نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم." Gabroota kiyyatti naa himi, rahmanni kiyya bal'aa ta'uutti naa himi, azaabni kiyyas laalessaa ta'uutti naa himi. Lachuu wali jira, بين الخوف والرجاء. Ulamaan islaamaa akki jedhan: gabrichi hogga duniyaa tanarra jiraatu بين الخوف والرجاء, rahmata Rabbii kajeelaa, dilii isaa sodaataa jiraachuudha qaba. Abbummaan fedhe sheekii shariif duuba, abbummaan fedhe duuba, abbummaan fedhe ambiyaa Rabbi irraa kaasee akka isaan turan rahmata Rabbii kajeelaa sodaachaadhaa turan. Nuti maal gaafata? Dilii teenya ofirraa sodaachaadhaa rahmata Rabbii kajeelaati jiraachuu ka qabu gabrichi duuba. Akki jaan gabrichi yoggaa du'aa gama Rabbiichi deebi, yoo Rabbi waan isa beeksise taate, rahmata Rabbii kajeeluu irra guddisuu qabaa jedhan yeroo san. "لا يموتن أحدكم إلا وهو يحسن الظن بالله." Akkan duune tokkoon keessan zannii bareedduudhaan malee fuula Rabbii akkan deebi jedhe nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Tabiroo ammas torbaffaa maali? الاغترار بإمهال الله للمسيئين. Dogoggorri toobaa keessan nama dhufu kabiroo ammas qaba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra dogoggore kanaa qaba qabe, warra maasiyaa dalagee qaba qabe, warra badii dalagummaa baay'ilama kenneef kana kanaan dogoggoruu jedhan. Yoo dilii waa nama goot, jara kana maan fixin Rabbiin? Yoo isa dilaawanii fixan, dila kana maan gatin, dila kana maan azzabin? Dila kana hunoo duniyaa nagaa qaban, nagaan horani, nagaan ilmaan qaban, nagaan nyaatan. "لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد." ربي النبي محمد يا صلى الله عليه وسلم akka sin dayne warri na dide kun, warri qaalii kiyya dide, warri ajaja kiyya dide, akka fedhetti bitaa mirga bobba'ee nagayaan galee badhaadha sa'aa namaa quufa gabbina keessa jiraachuun kun akka sin dayne. Yaa jiruun duniyaa jiruu xiqqoodha, yaa jiruu xiqqoodha, ibiddatti galuu ta'a jedhe Rabbiin. "لو كانت الدنيا تزن عند الله جناح بعوضة." Nabiin akka sallallahu alaihi wasallam, odoo duniyaan gofla bookee mazzantee Rabbi biratti, silaa dhugaatii bishaanii takka Rabbiin kaafiran obaasuu jedhu. Duniyaan humaatii miti duuba. Rabbiin duniyaa ni kenna لمن يحب ومن لا يحب. Nama jaalatuu fi kan jaalanne ni kenna. Sunnaa Rabbiiti duuba, tun sunnaa Rabbiiti, rahmata Rabbiiti. Duniyaa tana gubbatti namoo أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب. Namuu qooda Rabbi isaa qooda ni argata. Rabbiin akka namaatiimi? Rabbiin obsaadha subhaanahu wa ta'ala. Ilmi namaa yoo nama tokko wal dhabe, boru dalagarraa ari'a, boru damoota isaa irraa murata, boru rakkoo agamuu itti galchatu, boru mana manarraa gabbaasa duuba. Rabbiin akkanaami duuba. Harreen haada kutte jennaan ufittuu gabaabsitee jedhan sani ta Rabbii. Dubbiin akkana duuba, dubbiin Rabbii akkana deemti duuba. Idan kana laallee ummanni islaamaa nama maasiyaan bobba'ee, kana gayaan bobba'ee galu, ka fayyaa qabu laallee, maasiyaan humaa naman gootu jechuutti fudhachuun dogoggora tawbaa keessatti taheeya. Akkuma kana mallee dogoggorri jiru namoota tokko tokko ka kheyrii dalagu, kama waan kheyrii dalagu, ka dogoggora fide, dubartii satrii qabdu, ta hijaaba qabdu, ta dogoggora fidde, namni biroo laalee hijaabni maal namaa godha, abaluu akkan dogoggorte, akkan deemanis dubbiin as keessaa jechuun dogoggora, dogoggora guddaadha duuba. Eenyutu isiniin jee namni huccuu uffate hin dogoggoru? Eenyu akkana qaraayisa? Namni koota uffate hin dogoggoru? Namni kombortaa uffate hin dogoggoru? Namni barmeetaa uffate hin dogoggoru? Namni koofiyaa uffate hin dogoggoru? Hajallaabiyaa hin dogoggoru? Eenyu huccuudhaan nama mazzane? Shari'aatami diin eenyuti? Uffata kun dogoggoruun mala, sheekni kun dogoggoruun mala, koofiyaan dheertuudha kun akkanuma garaami akkuma kabar meeqaa sun dogoggore duuba. Idan namni koofiyaa eega dogoggore, ani maasiyaan hin toobadhu jechuudha. Warri koofiyaan ni dogoggora, asitti hin dhiyaatin jechuudha. Idan warri kootaa dogoggore maaliif koota hin dhiifne duuba? Namni koota uffatuus dachii Rabbii laaqeehu koota maan dhiifne reekkasaa? Kabar meexaatu dhuubee ganaane barmeexaa maan dhiifne reekkasaa? Hoga gama kheyrii deebi'an miknaata namaa taya. Namni tokko masgidaa yoo dogoggore, nama 100 miknaata maal maal bar, dubbiin qalbiidha bara. Akkamitti yaa fayyuma masgida ol deemuudhaaf bara kunoon gartuu abaluu akka ta'e? Laa yaa ahbaabi, dubbii dubartiin harkaan godhidhaa duuba. Dubbii akkanaa dhiisaa duuba, dubbiin akkanaa sirriidhaa mi duuba? Adeemsallee mi kun duuba? Adeemsa nama aqlii qabuutii mi kun duuba? Namni tokko hin salaatu, maaliif hin salaanne jedhanii cinqii godhan duuba. Salaataa mi bar, inni salaataa fi salawaata hunda geenye bar. Namticha isaa barraa micciiramaadha duuba. Jennaan yaa boo, salaata dhiisuu kiyya kana nan laalin jee duuba. Abalu faa warra masgidaa azaanurra anaa harka 10 irra jira jee duuba. Ka salaata shan azaanu sanirra akkamitti masgidatti azaanaa hogga taaziyaa dhufan nama hamatanii, ani nuu jallaa beekamaadha, isaanirraa waan akka ceelaadha jee bara. Dhuga masgida azaananii gandan nama hamachuun dhorkaadha. Shari'aa islaamatillee dhorkaadha, sirrii miti. Ammoo isaan hujjaa godhatanii jallina irratti hafuunis dogoggora ammas duuba. Ta biroo ammas dogoggorri tawbaa keessa jiru al-ya'su wal qunuuxu min rahmatillah. Rahmata Rabbi irraa garaa murachuudha duuba. Namni tokko yoo ruuhii isaa harkaa dhabe, ijibbaate, akka reefu jaarsanitti lubbuun qalawwiftee iimaan qalalaw taatee qabuu dadhabe duuba. Qabachuu dadhabe. As deebi'ee rahmata Rabbi irraa garaa murachuu hin qabu duuba. Sa'an maaltu naa siqa an tiyya tiyyuma. Bara dheengaddaatis qub tokkoon dhaabbadheetuma masgiida aamiin jechaa ba'e. Hogga gabbaye an tiyyumatti hin deebi'e. An bakkuma tiyyatti hin deebi'e guyyaa iidaati. Baranas amma tiyya sanuma, an tiyya tiyyuma. Maaltu naa siqa jedhanii rahmata Rabbi irraa garaa murachuun gaarii miti. Namni hangana yaaduu danda'e jabaadha duuba. Hanganuma yaaduu dandeenyan dubbii laaftuudha. Dawaa ofii barbaaduu qofa akka reefu jedhan sanitti duuba. Irra wanni shayxana rifachiisu gabrichi yoo badii dalage gama Rabbii tawbaa deebi'uu sanii jedhan duuba. Badii yoo gasa dogoggorri sirraa argame odoo waan san irra hin turin murannoo tee lafa keessee sharxii tawbaa lafa keessee wilii ittiin deebi'u sheenaa amma harka kan keerraa kaaftee waan sadeen kana argamsiiftee gama Rabbii darbe siif araarama duuba. Torbaan dhufu si harkaa deebitu siif araarama duuba. Baatee dhufu si harkaa deebitu siif araarama duuba. Tawbummaan tee dhugaa ta'uu qabdi, tawbaa kijibaa ta'uu hin qabdu. Tawbaa warra dilii irra taa'aa yaa Rabbi nu araarami jedhuu duuba. Namni dilii hafarsaadhaa yaa Rabbi na araaramu jee akka nama Rabbitti hanjamuuti jaan duuba. Dalagu jirta, godhu jirta, ee nu haa araaramu. Irrumaan qaarsan nu haa taasisu. Yoo jette amma kana qala goote tasbii. Istighfaaruka haadhaa yahtaaju ilaa istighfaar jedhe. Namni tokko masgida ol seene zamana dur zamana sahaabaa astaghfirullah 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 jee masgida ol seene astaghfirullah ju'uun oolu wakini jee wallahu alami. Jennaan tokko akkanuma laalee namaana istighfaarummaan kee kunuu istighfaaratti haajama jeen duuba. Dilii hafarsaadhaa astaghfirullah astaghfirullah hin ta'u. Tawbaa jechuun ma'anan siidhaa dilii dhiisanii harka ofiirraa kaasuu. Maaliif hin dalagee sheenan nama dhagayamu wilii ittiin deemu murannoo jettu lafa kaa'u ta Rabbiin namarraa beeku siif araarama. Siif araarama. Rahmata Rabbii rakkisuudhaami kun nu harka keenya hin jiru isaa qaba. Ni araarama hogga sharxii sadeen kun guutame. Buleen baatii takka booda itti deebi'e. Akkasuma dhugumaan waywaatee tawbate ni araaramaaf duuba. Qabsoo jirra. Shayxanaa wajji, nafsiyyaa wajji, fasaada badii dhibba meeqa wajji qabsoo jirra duuba. Talaalliin takka hin jirtu duuba. Talaallii takka hin godhannu. Zikrii reefu himan sun takka hin jiru. Talaalliin takka hin jiru. Salaanni hin jiru. Salawaanni hin jiru. Qur'aanni hin jiru. Tasbiihni hin jiru. Busy dha. Aboo maa masgiidan dhufte? Busy. Maal salaate? Busy. Jum'aa maa hafte? Busy. Maaltu naa galee amma odoon deemuu namni kun khayrumarraa busy ta'e malee waan biroo dalaguma jira jechuun naa gale duuba. Busyn bakki mikinaatatti nuu taate wama khayrirraa qofa duuba. Maa bakka isin hin dhaqin busyn ta'e. Mee nama waan firraa busy jee tokko naa fidaa mee. To waan ofirraa dalagaa isarraa waan isa laalchisurraa haakima dhaquu ta'us ilmoo geessuu ta'us dalaguu ta'us bakka dhaquu qabu ta'us bakka buna itti dhugullee haa taatu. Ta inni busy jee himate fidaa mee. Warra sagantaa isaanii gubbaa salaanni hin jirre. Warra sagantaa isaanii gubbaa jum'aan hin jirre. Warra sagantaa isaanii gubbaa soomanni hin jirre. Subhaanallah, Rabbi warra san nun godhin duuba. Rabbiin nama si gaalatu. Guyyaan kun hundi ka Rabbiiti duuba. Guyyaa nuti busy taane kun guyyaa Rabbiiti. Uumee tokko keessaa dhabe. Uumee nuu kennee fayyaa nuu kennee guyyaa tokko nurraa dhabe. Jum'aa tokko nurraa dhabe. Jam'aa tokko nurraa dhabe. Guyyaan keenyu. Yoo Rabbiin haakima irra si ciibse dhibamtee baatii takka si ciibse dhukkubaan qabee nama fayyaa deemuu ciisa asitti faa wayii wanni itti hajamaa kun. Daqiiqaa takka gabbee namtichi haakima seene yoo fedhe. Gaafa sana eenyu nama lakkaawa, eenyu nama hisaaba guyyaa. Rabbiin uumee guyyaa tokko illee dhabe. Rabbi I'm busy, I'm busy, I'm busy. Uumee hunda irraa dhabe inni. Jarabaa ummata. Waan jedhaniin nama dhiba wallaahi. Waan Rabbiin jedhaniin nama dhiba duuba. Ammallee waan jedhan nama dhiba. Fuula Rabbiitti illee waan jedhan nama dhiba duuba. Salaataa fi soomanaa fi waqtiin jam'aati fi tajum'aati fi tataraawihaa sagantaa teenya gubbaa jiraachuu qabdi. Rakkifneetuma rakkoo san keessa akkamiin Rabbiin bakka dhaba. Rabbiin fayyaa naa kennee, nagaya naa kennee, ilmaan naa kennee, badhaadha naa kennee, nagayaan bobbaasee nu galche. Aboo ummata Islaamatti nuti akkanumatti nama nu yoo kiyya. Akkanuma amannaami guyyaa kun kama Rabbiitiimi rizqii fayyaan ta Rabbiitiimi kennaan tun tama Rabbiitiimi haa carraa hin dhulle tanumatti amannaami yoo kiyya. Akkamii guyyaa tokko nurraa dhabe. Akkamii daqiiqaa 2 sa'aa 2 nurraa dhabe sa'aa takka Rabbiin nurraa dhabe sagantumarraa dhabne waan Rabbii. Walumaa galatti goolabuudhaaf Rahmata Rabbii irraa garaa murachuunis dogoggora tawbaa keessa nama dhufu. Ammallee tala biroo maali nama dilirra jiru kana hin tawbatu ja'anii garaa irraa muratuunis dogoggora tuuba. Kuni warra masjidaatii fi warra da'waa nama godhuu fi warra salaatu fi warra salawaataan laalchisa hedduu duuba. Warri Rabbi ofii rahmata godhee fi masjidas dhaqu ka tawbate ka kheyrii harkaa qabu obboleessa isaa tokko ka amma dura tawbatin ka amma dura rakkorra jiru wly namtichi kun hin kajeelamu jedhanii garaa irraa muratuunis dogoggora ture. Laal nama kana odoo humallee hin gorsin odoo humallee hin godhiniif takkaa humaan godhin fi beek takkaa gama Rabbillee hin yaamne bar akkanumaa kun immoo wallaahi qabriin hin qotamtuuf jedhan kana abalu ati qabriin siin qotamtu jedhe gandi keenya akkas waliin jedhan ati moo wallaahi qabriin siin qotamtu jedhe qabriin nama jabaatu hamtu beeka ummanni keenya ture alla qabrii isaa akkati jabaadha alla waan Rabbii isa godhe dubbiin waa wanni keessa jirtu akkas hin jedhan duuba dachiin ammoo ofumaaf jabaatti dachiin beeka dachiin jabduu fi laaftuu qabdi duuba. Qabriin biyya teenyaa amma ta'a haafuma qofaa fixanii jira gamanaan. Gamanaan ammoo ganama eegaltee sa'a 60 finnee jira. Dachiin wal dhabduudha duuba. Gandi keenya immoo namuma kafraa tokko ka bar lafarra hin jirre. Allah edaa dubbii waa salaata keessa jiru. Qabriin isaa akkuma bishaanii jedhu. La hawla wala quwwata. Yaa ahbaabi, yaa an aalama kam jirraan dhibba margite gari aalama dachii yoo jabaatte, maashaallah, namni tokko jallata yaa yoo biyyeen laafte, maashaallah, edaa dubbii waa ibaadaa keessa jiru. Qabriin isaa bishaanuma kan hakaafumaan qotanii bari'a. La hawla, kunis khayriirraa ee khayriidha. Ummata akka beekan akka beekanii malee eeganii kan ogoraafi akka beekanii malee eegan. Yaa ahbaabi, tanafaa warra gowwoomu jira duuba. Dullatiin maal nu jette? Ta biyya teenya guddate, xuulloo guddate beektu, dullattiin Amaara duuba. Afaan Oromoo aaddee kiyya sumaan jetti duuba. Ni shakkita, dulloota keenya adda baasuu dandeessu duuba. Mucaan sii tokko ni islaama. Yeroo kun biyya teenya jira. Mucaa islaama yookuun sheeka ta'ee xiqqoo malee hanguma islaama jetti, sheeka tokko gaa sheeka reefu shayni hime san gartee sheeka san ta'e duuba. Masgiida tokko ijaara jee ni laalla jennee dhayne. Kunoo dullattiin kiristaanaas dhaabbatte ulee qabattee. Hay, mucaan kun muslim islaama sheeka kun masgiida ijaaruu deema. Sa dubbiin keessa kun akkamii jee saayibtichi kiyya tokko, mucaan kee kunoo islaama sheeka. Ati duuba akkami kara jirtanii jeeni bar. Dubbiin nu dhibdee uummatni afaan Oromoo ka bulbula kana haasoo itti bar. Hoggasaa dullattiin maal nuun jette? Dubbii ajaa'ibaa. Yaa ilmaan kiyya, humaa sodaatinaa jette duuba. Guyyaa kamisaa du'eetuman halkan jum'aa qabrii bulaa, waan takka sodaatinaa jette. La hawla wala quwwata illa. Maal jettaa jiru? Maal jette? Maal jette? Hin sodaatinaa. Kamisa du'eetuman jum'aa qabrii bulaa. Ormi keenya namni guyyaa jum'aa qabrii bule maal jedhaniin? Malaayikaan hun gaafatu hin jenne. Kana beekti dullattiin laa ganda. Dullattiin kiristaanaa sun kana ganda beektan. Hin shakkinaa, ilmaan kiyya. Kamisa du'eetuman jum'aa qabrii bulaa. Hin sodaatinaa. La hawla wala. Ummata keenya, wanni akkanaa gaarii miti waa. Adeemsi amantii akkanaa miti waa. Amantii manzaraa kanaan hin laalinaa, ilaalcha kana manzaraa kana ofirraa baasaa duuba. Manzaruma siitiin haa laallu duuba. Ilaalchuma siitiin haa bareechinee laallu duuba. Nama tokko ka dogoggora qabu garaa irraa muratinaa duuba. Ni hun gorsine maal garaa muratan? Namtichi ni hun beekne waan ati beekte kana. Hin qaceelu jettanii garaa muratinaa duuba. Hedduu namarraa haa waan afarsee afarsee Rabbiin booda isa dhaqabe duuba. Hedduu namarraa duuba. Tunilleen dogoggora. Namni da'awaa godhu, namni waa nama qaraasisu akka namarraa garaa muranne, tawbaa namarraa akka garaa muranne, kajeellaan numa jirti. Namtichi kun hanga lubbuun irraa baatutti rahmanni Rabbii ni kajeele maaf duuba. Qeensarraa ilaa rifeensallee haa jallatu. Hanga du'ee awwaalamee garruutti rahmanni Rabbii ni kajeele maaf, guyyaa tokko Rabbii tawbaa deebisuun mala duuba. Garaa muratina, rahmanni Rabbii bal'aa, rajaa bal'isaa, kheyriin haa bal'atu. Dhufu kana hunda isaa haafirraa dhiifnu. Ammas dogoggora tawbaa keessa jirurraayi qadara hujjaa godhachuun duuba. Aboo maa akkana goota? Rabbumaan adda dabarse. Aboo maal salaata? Rabbumaan adda dabarse. Aboo maa badii dalayte? Rabbumaan adda dabarse. Kuni dubbii hamaadha duuba. Adeemsi kun adeemsa badaadha duuba. Rabbiin hamtuutti nama ajaju duuba. Rabbiin badiin nama ajaju duuba. Rabbiin dogoggoraan nama ajaju duuba. Qadara baay'ee lama wanni godhachuun hin ta'u. Rabbiin qadara irraa inni kan nama gaafatu. Waan an si ayyamaan dalagin irraa si gaafata malee maaliin si qaddare irraa si hin gaafatu duuba. Waan inni si dhorke irraa maan dhorkamin si hin jaa malee qadara irraa hin gaafatamtu ati duuba. Hujjaan kun hujjaa nama kufee silaa Rabbiin akkana godhuu baate wayil akkana taa'ii. Rabbiin waa hunda ni dandayaa mi? Ee, danda'a. Duuba yoo fedhe fuudhee nan qaceelchu jechuu eewa haada si dhawee si oofa. Haada si dhawee si oofa, Rabbiin dalaguu waa hin qabu jechuudha. Laal. Hanga ee si garsiise, mandi ee si dhageesse, hanga mana si ijaara, hanga narra jeen jedhu. Rooba didichu ni dhageesse. Filiqii ni garta, hanga narra Rabbiin mana si ijaara yoo bakka dheeysan jalaa seenuu baate. Rooba qadara godhee dheeysuu qadara godhee duuba. Dhukkuba qadara godhee dawaa barbaadachuu qadara godhee duuba. Beela qadara godhee nyaatuu qadara godhee duuba. Hunda wal bira fide, qadaruma qadaraan deebifne duuba. Kana okadaami. Na'am, nafirru min qadarillaahi ila qadarillaahi jee Umar duuba. Umar gaaf tokko duula ka deemu biyya Shaamiti kureelan bu'ee biyyan seenin jedhaniini. Ni deebi'e eega marii dheertuu godhe. Aboo, qadara Rabbii deebsitaayii jeen tokko. Ee, nafirru min qadarillaahi ilaa qadarillaahi jeen duuba. Qadaruma Rabbiirraayi gama qadara Rabbii dheeysina. Dheeysunis qadara, kunis qadara Rabbii duuba. Hogga duniyaa deebine kan akkas taate gaa duniyaa Rabbii sii qaddare maa mana galteen teenya haa rizqiin sii dhuftu. Qaddaree moo hin qaddarre? Rizqii hin qaddarre, taa'i haa mana usii haa rizqiin manuma sii dhuftu. Egaa amananittuma amanan qadara qajeelanii ibaadaa qofattiifi amanan gara juttu ni amananii ol deebii taa'i. Aboo, maali hin dalaydu? Maal goona, duraan qaddaree ni fidasanii. Ahaa, akkas godhaa, mee haa goonu, haa qotta walii taanee haa dalagarraa oollu, boru torbaannu tokko taraawiin wajji salaata masgiida dhiisa dalagaa, qaddare Rabbiin isin ari'uus hin danda'an, qaddare haa hotaa haa seennu. Eenyu tole jaa, eessa jira safaatan akkanaa hogga salaataa yoo duuba hogga sanni qaddare akkana dubbiin namaa wal diidi duuba, akkana wal diidi, hojjaa kijibaati malee dhugaadhaa miti. Rabbiin dabarseen sun dhugaami kijiba, ufumarra namticha afaan keessa dhawee deebisuufi duuba. Qadara hujjaa godhatanii ibaadaa Rabbii dhiisuunis dogoggora. Tawbatul kazzaabiin jedhin ammas. Dogoggorri tokko tawbatul kazzaabiin, tawbaa warra kijibuu jedhin duuba. Tawbaa yeroodhaa, tawbaa maslahaadhaa, tawbaa bu'aadhaa, tawbaa guyyaa iidaa. Tawbaan akkanaa tawbatul kazzaabiin jedheen tun dogoggora duuba. Maasiyaa teetii deebi'uuf yeruma eeggatte ati duuba. Ammoo maslahaa irraa si qabe. Salaata saffaa dhabuun Rabbi dhabuudha jeen jedhe. Salaata saffaa dhabuun Rabbi dhabuudha. Salaata saffaa dhabuun maqaa of balleessuudha. Salaata manaa dhabuun qabrii dhabuudha jeen jedhe. Dubbii kana beektaa? Mana salaatuu dhiisuun akkam nama gooti? Qabrii nama balleessiti. Bakka walgahii hogga dhufan salaatuu dhiisuun yoo maqaa nama balleessiti. Abbaan baluun salaanne jedhe. Lafumaa kaatee wudu'attee Allahu akbar jechuu qabda. Intala eenyutti heerumsiisa? Eenyurraa fuuta yoon salaanne? Salaata saffaa jedhaniin. Salaata saffaa kana yoo dhabde kan bakka namni jiruu kana maqaa si bada. Allahu akbar. Salaata raadaa sodaa garaadaa qiblaan saaqata jeen jedha gaafa sayid abbeetii san. Gaafa sayid abbeetii namni salaanne hin jiraatu jennaan raada kafala namni salaanne jee abbaan lafaa hundi ganda cinqinaan salaata raadaa sodaa garaadaa qiblaan saaqata jeeni bar karaboo kee kana. Salaanni kana tawbatul kazzaabiin jedhaniin. Ta baatiidhaan was murtooytu baatii soomanaa guyyaa iidaa tun hin taatu. Tuni tawbatul kazzaabiin. Tawbaan tawbuma dhugaa jala muranii jala sararanii gama Rabbii tawbaa deemu. Tun dogoggora tawbaa keessa dhufe ilmi namaa qaceellotti irraa tawbachuu qabu. Walumaa galatti egaa waaniin har'aaf jee hafarsee izaabarraa hafarsee asumatti isin irraa dhaaba. Insha Allah Rabbii warra haqa dhagayee jala deemu Rabbi nu haa godhu. Warra soomanni isaanii qeebalame Rabbi nu haa godhu ummata keenya. Hiree bareedduudha. Jirjiirama bareedaa, jirjiirama bu'uraa. Soomana kana keessatti jirjiirama bu'uraa Rabbi nu haa fidu duuba. Waswaasaa fi sodaa fi shakkii maasiyatiin deebi'a jedhan hunda Rabbi nurraa haa hambisu duuba. Rabbi dallawa nutti haa jaaru ummata keenya. Rabbi dallawa isinitti haa jaaru duuba. Rabbi ilmaan kanatti dallawa isinii haa jaaru duuba. Iimaana kana Rabbi dallawa itti isinii haa jaaru duuba. Khayrii tana Rabbiin dallawa itti isinii haa jaaru duuba. Hamtuu namni tokko tokkoon aqlii qabu maatii isarra sodaatee, ilmaan irra sodaatee, iimaana isarra sodaatee rakkachaa jiru tana Rabbi jalaa isin haa baasu. Hawaasa wal qabatee, Rabbi qabatee hamtuu jalaa bahe Rabbi nu haa godhu. Karaan furmaataa tokko karuma mataa walii qabachuu kana, wal jala dheessuudha kana. Asirra wal gargaarree, khayrii tanarra wal gargaarree, caayaa kana jala dheessinee hamtuu jalaa warra bahe Rabbi nu haa godhu. Rabbi dallawa ofii Rabbi isinitti haa jaaru duuba. Hamtuu duniyaa akhiraa sodaatan hundarraa Rabbi dallawa isinitti haa jaaru. Dallawa ofii walumaanuu Rabbi nutti haa jaaru. Warra khayriin irraa qeebalamte Rabbi nu haa godhu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.